Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har'aan tana walaloo gabaabduu bareedduu walaloo ajaa'ibaa takka isin qabadhee dhufe jira. Garuu barreessa walaloo anaa miti. Barreessa nama biraati. Garuu walaloo ajaa'ibaa tana isin qabadhee dhufe jira. Kanaafiyyuu share like gootan jechuudha. Achumaan subscribe illee gootan karaa jammarree jechuu fi akkasi. Ashama harkafuune kabajamtootaaf jaalatamtoota ilmaan Oromoo assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuhu. Mee hadha walaloo saaxila shiraa fi sharrii saree qabadhee dhiyaadhe. Maarree shiraa fi sharriin saree mee maali? Mee waan sareen gantuun nagoote isiniif dhangalaasa. Ani gurraachi keessan barreessee dhiyeessuun dadhabu isin ammoo mammagaalan ilmaan ayyaa dhaggeeffatanii ishee ergochuun dadhabinaan dhaamsa kooti. Ati yaa saree kana kunuunsee si guddise akka namaatti guddattus akkuma saree taata adaa gowwaa namaattu sareef kabajaa laata akka dallaa eeyduuf gandaa si guddise marqa ufii nyaadhu harkaan si nyaachisee ati guyyaa guyyaan haala jijjiiratta abbama argite booyaa biriifatta qe'ee ormaa dhayxee qotaa kajeellatta. Marqa keenya dhiiftee konsoo arraabbatta arraba gabbaaftee harganaa kadhatta yookaan booroo seentee qixxaa namaa hatta kunuunsee si guddise akka namaatti guddattus akkuma saree taata adaa gowwaa namaattu sareef kabajaa laata. Yookaan gaana barbaacha obboroon lafaa kaatee dutaatiin tabbaaf laga hallayyaaf gaara baatee dhalchee guddisaan qabdu sariin ormaa yaabbatta qe'ee koo kophaa dhiiftee qe'ee ormaa dhaabbatta gandatti orraafattee guyyaa adiin naa galta re'iin ormaa ariitee dirretti qabdee nyaatta ilmaan ollaa ciniintee firaaf haaliin na kutta bineensa dhufe dhiiftee yoo inni galee dutta. Biddeen keenya jibbitee balfa gubbaa utaalta marqa afaanan tuffattee bombii lafaa funaanta bakkeedhaa fiidee dhuftee booroo seentee udaanta duraan bara dheengaddaa sobdeena saamaa baate barana achuu cittee bineensa adii taate. Duraan bara dheengaddaa sobdeena saamaa baate barana achuu cittee bineensa baddaa taate ati yaa saree kana na eeydaaf si guddisee simaa ufirraa eegaa siin duroomaa abdadhee harka keetitti deegaa maannaan jetta Oromoo maannaan jetta qomoo koo sariin ormaa kabajaa beellada manaan nyaattu maali sareen loon abbaa yaaftee bineensaaf laattu. Loowwan koo moonaa yaasee kafedhe jiisee nyaatee sangaa koo waraabessaaf re'iin jeedalaaf laatee akka waan ufii horee waan barbaade raawwatee ufii quufee dadhabnaan daboonatti yaammatee. Na eeydaaf si guddisee simaa ufirraa eegaa siin duroomaa abdadhee harka keetitti deegaa maannaan jetta Oromoo maannaan jetta qomoo koo sariin ormaa safuudhaaf beellada manaan nyaattu maali sareen loon abbaa yaaftee bineensaaf laattu. Guyyaa sareedha halkan ammoo bineensa firris narraa fagaate sababa saana dheessa gandaawaan arge butee fiigee nattiin galata namni illee faana dhufee boo'ee nattuu himata hiyyeessa waan qabnillee obboroon da'oo dhaqee lukkuu balbalaa dhabnaan ulaasaatti udaana saree kanaafuu eessaan jiraadha ollaa faana. Ati yaa saree kana na eeydaaf si guddisee simaa ufirraa eegaa siin duroomaa abdadhee harka keetitti deegaa maannaan jetta Oromoo maannaan jetta qomoo koo sariin ormaa safuudhaaf beellada manaan nyaattu maali sareen loon abbaa yaaftee bineensaaf laattu. Bineensaan walii galee mala natti baafatee waraabessaa fi yayyii daboonatti yaammatee. Mooraa ani itti dhiise innis kophaatti gatee mana keessan na eega gubanii boraafatee bineensi moonaa seenee horii kiyya yaafatee inni maal badii qabaanatu uf dagatee akka reeffaatti rafe saree gantuu abdatee. Ati yaa saree kana na eegiif si guddisee simaa ufirraa eegaa siin duroomaa abdadhee harka keetitti deegaa maannaan jetta qomoo koo maannaan jetta Oromoo sariin ormaa kabajaaf beellada manaan nyaattu maali sareen loon abbaa yaaftee bineensaaf laattu. Bineensi moonaa seenee yoo harree iyyisiise inni immoo na eega gubanii gubbaa ciisee yoo ani hulaa bane dhuufuu harcaasaa dutaa karaa bineensaa dhiisee karaa biraa naan kutaa. Waraabessi halkaniin sangaa koo jiisee nyaatee sareen gantuun tunillee bariidhaan lafaa kaatee madhimaansaa harkiftii raqa gubbaatti baatee
ati yaa saree tana maaf dhugaatii yahaalta aloowwan koo muunaa yaaftee maa bineensa badhaafta isa cooma nyaachiftee ufii kee cumaa nyaatta na eeydaaf si guddisee simaa ufirraa eega siin duroomaa abdadhee harka keetitti deega maannaan jetta oromoo maannaan jetta qomoo koo sariin ormaa kabaja beellada manaan nyaattu maali sareen loon abbaa yaaftee bineensaaf laattu. yeroo itti aanu mata duree biraatiin walitti deebina maarree akka dhaggeeffatanii sheer godha galatooma.